Challenging keenya dolara dhibba tokko ja'a tokko keessatti hojjechuu dandeenyu akkuma itti fufeetti jira. Guyyaa lammaffaa irratti argamna. Guyyaa lammaffaa irratti immoo ammas application addaati qabadhee kan isin dhufe. So applicationota kanneen irratti hojjechaati wajjin mari'annaatiin wajjin marachaa deemna. Egaa waa'ee Mi Pass kutaa jalqabaa yookaan guyyaa jalqabaa irratti isiniif ibsi akkaawuntii banachuu, verify taasisuu, akkaataatiin meekaa irraa walitti sassaabachuu dandeessan waa hundayyuu ilaalleetiin jira. More irrattis mari'anneetiin jira. Har'a immoo kutaa lammaffaa irratti application lammaffaadhaa isiniif fideetiin jira. Application lammaffaa kun Joyo live jedhama. Egaa live irra taa'uudhaan stream gochuudhaan doolaara walitti sassaabachuu karaa ittiin dandeessanidha. Kanarra darbee immoo sistemoota adda addaatti fayyadamuudhaan taaskiiwwan adda addaatu argama. Namootaaf invite gochuu yookaan namoota affeeruutu argama. Wantoota kanneen raawwachuudhaan doolaara baay'ee irraa hojjechuu ni dandeessan. Egaa waa'ee Joyo live account akkamitti banachuu dandeessan, akkamitti immoo verify taasisuu dandeessan, akkamitti immoo taaskiiwwan hojjechuu dandeessan video step dhaan gad isiniif lakkisa. Isa ilaaltanii egaa challenge keessan sirriitti hojjettanii jechuudha. Egaa wajjumaan hojjechaatiin kan deemnu jechuudha. Gabaabinumatti Joyo live dhaan wal qabatee wanta dirqama isin beekuu qabdan osoo hin eegalin wanta isin beekuu qabdan isinitti agarsiisa. Kanaan duras video kan hojjedhee gad isiniif lakkisee jira YouTube channel keenya irratti Joyo live dhaan wal qabatee namoonni baay'een waa'ee isaa beekumsa gahaa waan hin qabneef qofa dolara irraa hojjechuu hin dandeenye. Namoonni tokko tokko immoo irraa hojjettaniis jirtanii karaa keenyaan baafattaniitiin jirtanii hedduu irraa fayyadamtaniitiin jirtan. Har'a Joyo live erga hojjechuudhaaf murteessine challenge kana keessatti erga qabanne wanti isin beekuu qabdan maalidha kan jedhu tokko tokkoon isiniin dhaqqaba jechuudha. Ergasii immoo steepii anama isiniif ibsu kanneen erga hubattanii booda gareedhaan kan wajjin hojjennu live irra yeroo seennu gareedhaan live irra waliin seenna. So direct wanti isin beekuu qabdan maalidha kan jedhu jalqaba isiniin dhaqqaba. Lammaffaa irratti immoo akkamitti hojjetama kan jedhu isinitti agarsiisa. Sadaffaa irratti immoo hostii fi ejentii ta'uu garaagarummaan maalidha? Hostii ta'uu fi ejentii ta'uun maalidha garaagarummaan kan jedhu isiniin dhaqqaba. Afuraffaa irratti immoo saala lamaan irratti saala dhiiraatii fi dubartootaa irratti garaagarummaa qaba. Kennaan kooyinii yookaan daayimandiin isaan namaaf kennan innis maal fakkaata kan jedhu inni ilaalla. Egaa xumura irratti immoo karaa ittiin baafachuu dandeessan isiniin dhaqqaba. Ergasii immoo viidiyoo teenya ni xumurraa jechuudha. Bal'inaan immoo sa'aatii qabna waan ta'eef live irra seennee wajjin haasaatiin irratti waliin challenge gochaa jirra waan ta'eef tokkollee isin rakkisu. So Joyo live jalqaba maal gochuu qabdanii waa'ee Joyo live dha beekuu qabdan. Live stream dha. Sa'aatii lamaaf live irra ni teessanii taaskii live ti jechuudha. Live irra teessanii egaa dubartoota yoo taatan salphamatti guyyaa jalqabaatiif yeroo seentan jechuudha 5,000 isiniif kenna. Ammas sa'aatii lammaffaa yeroo hidhattan 5,000 sa'aatii lamaan keessatti daayimandii 10,000 argachuu dandeessan. Warroonni dhiiraa immoo live irra yeroo teessan egaa sa'aatii jalqabaa yeroo teessan 3,000 akkanumallee sa'aatii lammaffaadha yeroo dabaltan 3,000 walitti 6,000 guyyaa tokko keessatti hojjechuu dandeessan. Kana yeroo isiniin jedhu namootaaf invite gochuu affeeruun hin ilaallatu as keessatti miti kana ramadamu taaskii kana keessatti miti. Akkanumallee taaskiiwwan adda addaatu jira. Live namaarra teessanii yeroo teessan kan isiniif kennamutu jira. Akkanumallee ruumii keessanirra yeroo teessan kan isiniif kennamutu jira. Innis 200 kooyinii isiniif kennama. Kooyinii kana gara daayimandiitti jijjiirtan exchange gootan isa wajjin ilaalla directly jechuudha. Jalqaba irratti wanti isin beekuu qabdan maalidha? Joyo live dha kan saala lamaanitu garaagarummaa qaba isiniif ibseetiin jira. Saalli kunniin lamaan maal fakkaata kan jedhu. So jalqaba irratti invitation code kanaan galmaa'aadha. Warroonni hin galmaa'in asirratti argaatiin jirtanii egaa isa kanaan yeroo galmooftan maalidha? Ana jalatti ejenti taatanii galmooftanii jechuudha. Hostii kan kooti isin. Asirratti wantoota lama isiniif erguu barbaada. Application live stream ta'an kanneen Poppo ta'uu danda'a, Nike ta'uu danda'a, Joyo ta'uu danda'a. Isaan baay'eetu jira. Bal'inaan ni ilaalla. Adeemsaan challenge gochaa ittiin deemaa jirra waan ta'eef. Asirratti garaagarummaa wantoota lamaanii beekuu qabdan. Hostii fi ejentii ta'uu jechuudha. Garagara. Isaan kanneen lamaaniyyuu steepii isaa karaa lamaan galmooftan. Yeroo na jalatti galmooftan Joyo challenge goona jenneetiin jirra. So challenge goona erga jenne immoo karaa lamaan galmaa'uu dandeessan. Egaa warroonni hostii kan koo jalatti galmaa'uu barbaadan lakkoofsa asirratti argamu yookaan koodii asirratti argamu kanaan ejentii kan koo jalatti yookaan ana jalatti galmooftan hosti taatanii jechuudha. Warroonni immoo directly waa'ee platformii Joyoodhaa beektan nama galmeessitanii nama affeertanii nama gruupii keessan irratti affeertanii live keessan irratti affeertanii wajjin hojjechuu kan dandeessan nama hojjechiisuu kan dandeessan waa'ee platformii kanaa bal'inaan warroonni beektan maal gootanii ejentii taatan.
garaagarummaan asirraadha. Ejentii taataniitiin hojjettanii jechuudha. Sababni isaas namoota of jala galmeessuu dandeessanii pilaatfoormii Joyo jedhamu kun akkamitti hojjechuu akka dandeessan bal'inaan ani isiniif ibsaatiin deema. Yoo barbaadan anarraa fudhattanii isa san immoo namootaaf ibsuudhaan akkaataa namoonni itti hojjetan namoota of jala galmeessuudhaan ejentii keessan jalatti akka galmaahanii fi hoostii keessan akka ta'an ni taasiftanii ergasii immoo namoota sanarraa isin argattan. Isa kana isiniif ibsa maal akka argattan. Warroonni na jalatti galmooftan almost na jala galmooftanii jirtan waan ta'eef waliin hojjannaa live yeroo seenuu wajjin seentanii live keessanis isin bira seena wajjin hojjannaa jechuudha. Ammoo warroonni immoo ejentii taatanii galmaa'uu barbaadan ejentii ta'uu barbaada warroonni jettan linkii isiniif kaa'ee jira channel kan koo Telegram irratti isarra seentanii egaa ejentii neemii keessan maqaa kennitaniif ergasii immoo ID keessanitti galchitanii koodiin immoo dijiitii 6 kan ta'e karaa meesejii keessanitti akka isiniif ergamu ni taasiftanii koodiin sun fuutanii invitation koodii bakka jedhamutti jira achirra galchitanii ergasii immoo salphamatti maal gochuu dandeessan jechuudha. Ejentii taatanii galmooftanii jechuudha. Ejentii taatanii galmaa'uun keessan maaliif isin fayyada kan jedhu isiniif yaada qabu. Namoonni isin affeertan kun saala dubartootaa kan qaban yoo ta'ee fi dubartoota yoo ta'an egaa isaan taaskii isaanii guutuu yeroo raawwatan maal isiniif kenna guyyaa guyyaadhaan isiniif daayimandii 10,000 isiniif kenna nam tokkoon jechuudha. So invite gochuun maal value akkamii akka qabu isinitti agarsiisuudhaaf. Nam tokko immoo yoo invite gootanii erga affeertanii booda invitation koodii keessanii isin jalatti hostii keessan jalatti yoo galmaa'e immoo nam tokkorraa $60 hanga 60tti argachuu dandeessan. Kana jechuun guyyaa tokko keessatti daayimandii 10,000 jechuun $1 takka argattanii so salphamatti nam tokkorraa $1 baay'ee hojjechuu dandeessanii jechuudha. Namoota baay'ee of jala galmeessitanii yoo hojjechiiftan immoo isin $1 baay'ee earn gochuu dandeessan. Nam tokkorraa daayimandii 10,000 argachuu dandeessan. Kana jechuun daayimandii 10,000 kan argachuu kan dandeessan garuu namtichi isin jalatti galmaa'e hostii keessan jalatti galmeessitanii isin ejensii taatanii sun yoo taaskii hundayyuu xumureedha live isaa yoo xumure taaskiiwwan tokko yoo hojjeteedha jechuudha. Kan isiniif kennuu danda'u. Egaa hostii fi ejentiin garaagarummaa isiniif ibseetiin jira jechuudha. Amma immoo kan ilaallu maalidha warroonni ejentii taataniitiin na jalatti galmooftan maal gootanii ejentii taatanii warroonni galmooftan warroonni poppuu live banattanii live seenuudhaaf taatan guyyoota 7 jalqaba kan jedhamutu jira. Guyyoota 7 jalqaba kana keessatti guyyaa itti kooyinii baay'ee fi daayimandii baay'ee walitti sassaabachuu dandeessanidha. So kanaaf maal gochuu qabdan dirqama isin live seenuu qabdan akkanumallee live keessan hojjechuu qabdan jechuudha. Sa'aatii 2 jechuudha. Sa'aatii 2 hojjechuu qabdanii taaskiiwwan tokko kan raawwatan jiranii viidiyoo irratti ni ilaaltanii isas laaluu qabdanii jechuudha. Asirratti kana beekuu qabdan. Amma immoo kan itti aansee isiniin dhaqqabu maalidha? Warroonni dhiiraa saala irratti garaagarummaa qaba isiniin jedheetiin jira. Dhiirri fakkeenyaaf live seenuudhaaf yookaan immoo live streamitti taaskii live streamii kanatti fayyadamanii daayimandii 6,000 kan argachuudhaaf sa'aatii jalqabaa sa'aatii tokko yeroo ta'an 3,000 sa'aatii lammaffaa yeroo teessan immoo 3,000 6,000 walitti kan argatan jechuudha. So kanaaf maal isin barbaachisa jechuudha isin kana gahuudhaaf leevilii 3ffaa gahuu qabdan. Leevilii 3ffaa gahuudhaaf immoo warroonni chaalenjii keenya keessatti argamtan salphamatti Joyo live irra yeroo seennu exchange wal gootan kooyinii walitti sassaabatan kana guyyaa guyyaadhaan walitti sassaabatan exchange wal gootanii yoo barbaadan immoo nu biraas bitachuu dandeessan. Maaliif kooyinii ni gurgura waan ta'eef qarshii kafaltanii kooyiniidhaan isiniif kafallee leevilii 3ffaa erga geettanii booda isin ejentii taatanii yookaan hostii taatanii live seenuu dandeessan taaskii kana hojjechuu dandeessan jechuudha. Kana beekuun dirqama keessan. Leevilii 3ffaa irratti kan isin seenuu dandeessan leevilii 3ffaa gahuu qabdan. Leevilii 3ffaa gahuun hedduu tokko salphaadha. Kooyinii wal jijjiirtanii live yeroo seenu an chaalenjiidha waan ta'eef chaalenjii keenya irratti ni mari'anna yeroo san arguu dandeessanii jechuudha. So isin kana ilaallata. Warroonni dubartoota directly leevilii 1ffaadhaan seenuu dandeessan. Inni biraa immoo VPN itti fayyadamuu qabdan. VPN isiniif kaaya channel kan kokka Telegram irratti isiniif kaaya jira link isa gruppii keenya irra isiniif kaaya yeroo hundayyuu. So VPN isan buufachuu qabdanii Joyo yeroo seentan yeroo kaan cuftanii keessaa baatan. Garuu asirratti of eeggannoo isin gochuu qabdan Joyo application jedhamu yeroo banuu keessaniin duratti VPN kana buufattanii gara bilbila keessanitti on godhattan. VPN kun kan biyya Hindiiti link isaa isiniif kaaya. So isaan yeroo seentan maal argattan jechuudha. Biyya Itoophiyaa keessatti warroonni argamtan dhiira yoo taatan sa'aatii tokko yeroo teessan daayimandii 3,000 isiniif kenna. Akkanumallee sa'aatii lammaffaa yeroo dabartan daayimandii 3,000 isiniif kenna. Walitti sa'aatii 2 keessatti daayimandii 6,000 argattanii jechuudha. Garuu warroota dhiiraatiin baana asirratti garuu isa malee yoo seentan sa'aatii jalqabaa yeroo teessan daayimandii 1,000 qofa isiniif kenna. Sa'aatii lammaffaa yeroo daatan 1,000 qofa isiniif kenna. VPN kanaan ala yoo seentan jechuudha. Meeqa isiniif kenna jechuudha 2,000 argattan jechuudha. So kanaafiyyuu qarshii gaarii hojjechuudhaaf kamtu irra murteessaadha. VPN keessan connect gochuudha jechuudha. Saala dubartootaatis yeroo deebinu sa'aatii 1ffaa jalqabaa yeroo teessan dubartoonni guyyaa leevilii 1ffaadhaan live seenuu dandeessan isiniin jedheetiin jira. Sa'aatii jalqabaa yeroo teessan hangam argattanii egaa
Diamondii 5,000 sa'aatii lammaffaadha yeroo itti dabaltan immoo 5,000 walitti 10,000 argattanii jechuudha. So VPN itti yoo hin fayyadamin immoo 2,200 isiniif kenna 4,000 qofa argattan dubartoonni jechuudha. So kana fakkaata bal'inaan jechuudha akkaataan ittiin isiniif kennu. Namoota invite gochuun immoo akkamitti danda'amaa kan jedhu viidiyoo keessatti ilaalaadha. Viidiyoon isiniif gallakkisa viidiyoowwan lamatu jira viidiyoowwan lamaanuu ilaalaadha. Akkaawuntii akkaataa ittiin barattan ilaaltanii ergasii immoo akkamitti hojjechuu dandeessan kan jedhu ni ilaaltanii moor immoo live irratti yeroo seennu amma challenge irra jirra waan ta'eef wajjin ibsina live irra yeroo seennu immoo akkama hojjechuu qabdan akkamitti wal jijjiiruu dandeessan akkamitti coinii wal jijjiirtanii gara diamondiitti jijjiirachuu dandeessan withdraw akkamitti gochuu dandeessan bal'inaan isiniif ibsa jechuudha. So lammaffaa irratti day 2 irratti kan hojjennu Joyo live dha jechuudha kan qabanne. So guyyaa guyyaan ni seenna torbaan tokko keessatti $10 yookaan immoo sanii ol hojjechuu qabna jechuudha dirqama kun. So dirqama worooni challenge kana keessa hojjettan guyyaa tokko iyyuu miss gochuun qabdanii wanta isiniif ibsinu groupii irratti jechuudha wanta isiniif kenninu wanta hojjechuu qabdan hundayyuu isiniif ibsina achirratti hordofuu hin dagatinaadha. Groupii irratti galgala irratti wal argina hangasitti nagaannaa turaadha. Joyo live dhaan wal qabatee kana fakkaata akkaawuntii akkamitti banattan akkamitti verification verify gochuu dandeessan yookaan ammoo ashaaraa akkamii kennuu dandeessan taaskiiwwan hojjechuu qabdan YouTube channel kan korratti kanaan dura kan hojjedhe jira viidiyoo san ilaalaadha irraa fayyadamaa isiniin jechuu barbaada. Challenge keenya itti fufeetiin jira guyyaa sadaffaa keessatti immoo maaltu dhufa kan jedhu wajjin ilaalla. Marraa kaasnee ji'a kana keessatti live keenya ni hojjanna hojii Joyo irratti hojjechuu qabnu taaskiiwwan ni hojjanna guyyaa guyyaadhaan ni xumurra jechuudha. Sa'aatiin itti waliin seennu beekamaadha sa'aatii isiniif ibsa jechuudha. So karaa botoomiitiin nafaana bu'uu dandeessan akkanumallee karaa WhatsAppiitiin nafaana bu'uu dandeessanii ergaawwan kunniin karaa kana hundaanuu ni darba waan ta'eef kana fakkaata gabaabinumatti jechuudha. Challenge keenya ammas itti fufeetiin jira. Mi paasii sirriitti hojjedhaadha Joyo sirriitti hojjedhaa isaan hafanis adeemsaan itti fufna $100 challenge gochuu irratti argamna. Nagaa keessanii jiraadhaa.